Anna amanaa guys. Yaa yoo rabbi jee jechuudha. Yoo rabbi if duraaf ammoo osoo hin ta'in if duraaf ilmoon kiyya yoo dhiira tahee kubbaa miilaa taphataa kubbaa miilaa jabaa godha jechuudha. Viidiyoo tana waraabbadhaa. ምርጥ የእግር ኳስ ተጫዋች ነው የሚሆነው። Wallaahi. Quraaniin qaraa isa ibaadaan isaa akkasuma quraana ni qaraa maal ni jaa minaamin itti cabee itti kufeetiin addunyaarra ka bararu godha jechuudha. Maqaa isaaniiti maquma isaaniitillee Oromoo yoo bilisoomte mee maquma isaatillee yoo Oromoon addunyaarra yaamamte jechuudha. Gartanii yaada yaadni nuun amma eessaa dhufe kubbaa laaluu irraa dhufe laal. Nama kubbaa laalu waan hin ta'eef yaada akkanaa qaba. Argitanii? ይሄ አሁን ቦምብ የሆነ ሀሳብ ኳስ ከማየት የመጣ ነው። ሰው isaatiin illee addunyaarra yaamamu isin galee. Dhugaa kiyyaa bar. Taphataa kubbaa miilaa akka ta'u barbaadan. Warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota Arsii Asakoo Afar akkam nagaa fayyaa gaarii jirtanii naguma nagaa keessanii bag nagaa taatanii kan nyaatan dhadhaadhaa maakii fi Arsenaal. Maakii fi Arsenaal dhiigni isaanii walitti hidhamaa qaba jechaadha. Maal jettee ani yoo rabbi jedhee yoo rabbi ilmoo naaf kenne inshaa Allah eenyutti taphataa kubbaa miilaa cimaa godhaa jette. Yaa rabbi kiyya. Ani immoo yoo rabbiin ilmoo naaf kenne ilaa akkam godha ilmoo kiyya haafiza qur'aanaa aalima guddaa godha aalima guddaa. Alima guddaa jechaadha ka addunyaa kanarratti beekamu. Innaa namni akkamitti ilmoo osoo hin dhalatin osoo ganaa hin argatin taphataa kubbaa miilaa godha jedha. Yaaki taphataa kubbaa miilallee bareeda garuu ilmoo kiyya yoo rabbi naa kenne aalima godhaa jedhi laal aalima godhaa. Waan gaarii gaarii waan gaarii gaarii hawwiif daa'ima maaltu beeka yookaan dhiira dhiira qofa sii kenna akka sanii namni hedduun ijoolleen osoo hin dhalatiin osoo garatti hin uumamin hawwan an ilmoo kiyya akkana godhaa jedhanii hawwan yani anilleen garuu ni hawwaa yeroo sanii ammas niin hawwaa ilmoo kiyya aalima addunyaa beekamaa akka Dr. Zaakir Naayik ka akka Sheekh Abdurrahmaan Suudees ka akkanaa kana godhu hawaan inshaa Allah inshaa Allah biiznallah kubbaa miilaa taphate hin taphanne fedha isaatiin murteessaadha jecha yoo inni kubbaa fi miilaa taphachuu fedha qabaate haa taphatu welcome garuu ani akka fedha kiyyaatti akka haadha tokkootti akka haadha ilmoo argatteetti yaa rabbii kiyya aalima diinii qaree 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 addunyaaf gadi baasuu barbaada inshaa allah jaafarii kiyya amma aalima jaafarii kiyya amma nama cimaadha nama yoo rafu alhamdulillaahi rabbil aalamiin qur'aana itti banatee rafu asumaan immoo irratti jabeessee irratti guddisee haafiza qur'aanaa godhee aalima godhee ilmii kana akka inni addunyaa guutuu waliin ga'u godha inshaa allah gargaarsa rabbiitiin namni garuu yoo ilmoo argate akkana godha jedhe akkuma inni jedhe san rabbiin godhaaf kanaafuu ilmoo keessan nama hedduu arge wallaahi daa'imman xixiqqoo sabiyyii bakka sirba barsiisanii sirbisiisanii ijoollee xixiqqoo ijoollee xixiqqoo ijoollee daa'ima ganaa bareeda waggaa akkasii afurii shanii tam akka jaafee kanaa tasa kanaayyuu gadii ka kanaayyuu olii namni akkamitti ilmoo ofii gara hin taanetti barsiisa akkamitti sirbisiisan biyaansi bara haga ilmoon tun ofiin baratteetiniyyuu haraama fi halaala addaan baafattee filachuu barbaaddu geettu ilmoo ofii waan gaarii irratti yani waan gaarii hawwuufin bareeda akkamitti namni ilmoo ofii osoo ijaan achi ilaalu gara sirbaa gara hin taane maadri wallaahi gara jabinna haadhaaf abbaa garii yoo laalanii baay'ee namatti ulfaata osoo bar namnu ilmoo ofii diinii ofii barsiifatee silaa fasaanni akkanatti lafatti hin baay'atu jecha daa'imni sabiyyii bira ta'anii sirba dhageeffatanii bira ta'anii diraama laalanii bira ta'anii waan hin taane laalanii daa'imni ol guddate sanuma hojjetti jecha sanuma irratti guddatti jechaadha kun dogoggora guddaadha wallaahi Kun dogoggora guddaa. Dubartiin hedduun amma biyya keenya keessatti dubartii hedduu dubartii hedduu kama afaan hindii kana hin beekne Musalsala Hindii ilaalan, subhaanallah. Kama afaani kana Turkii kana hin beekne musalsala Turkii ilaalan. Daa'ima garatti qabatanii, daa'ima harkatti qabatanii, bakka daruurii hojii kenna jedhanii. Ammallee xiqaanaan jedhan tokko jira. Baay'een hordofu, yaa waan hin beeku, qaanaa jedhan sani sa'aatii 24 ifin nyaata hojjetaa uf duratti achitti silaa kasalmaan irratti hojjetanii yeroon tolee fi kun istoof irratti hojjetanii hanteen iyyin uf dura kaayanii akkasitti hojjechaa kana laalaa. Daa'imni maal laalaa guddattire? Daa'imni ijoollummaan qaanaa laalaa guddattu, daa'imni ijoollummaan diraamaa laalaa guddattu, maal irratti guddisan kee fe'anii? Wallaahi nama dhiba. Inshaallah Rabbiin ilmoo ofii nama waan gaarii irratti guddisee, waan gaarii irratti wanti jedhu Rabbiin nama haa godhu. Maaliif jennaan, inni homa fedhes taate ilmoon ofii yooma waan gaarii irratti guddisan wayya. Waan argan irratti, ufuma waan kashlabbee irratti guddisanii ilmoon akkana taate, ijoolleen akkana na harkaa taate, laa, hin barbaachisu kun, wallaa hin barbaachisu. Ilmoo ofii karaa gaariitti, waan gaarii irratti guddisu. Lakki, hin taane taananii maaliif ani maadri. Wallaahi namni tokko ilmoo ofii karaa gaarii irratti, waan gaarii irratti, waan hin taane irraa fageeffachuu indee. Ilmoo ofii kana haadha abbaan bar uka ofii jalatti qabanii guddisuu qabanii. Ija namaa haa ta'u, dinni waan fedherraa akkuma wanni jedhanii dhooyfatanii haguuggatanii ilmoo ofii kana guddisuudha malee, ilmoo kana daa'imummaan odoo inni ol hin siqin sirbatti banaa, sirbisiisaa, ragachisiisaa, maali jedhan kana, waan shirkii, waan adda addaa kana itti dhageessisiisaa. Ijoolleen akkanaa kun eessan dhaloonni tolaa deema? Maal, Oromoo yoo mammaaktu "Haadha laali, ilmoo fuudhi" jedhanii miti? Yoo haati gaarii taate bar ilmoon gaarii taate, yoo abbaan gaarii ta'e ilmoon gaarii ta'a. Abbaan ka alaa aara caatii qama'u, kammoo sijaara aarsu yoo ta'e, ilmoonis sallaalee sallaalee sanuma hojjeta jecha. Mee seenaa wayii isinitti hima. Obboleessi kiyya kaan gafaa duraan caatii sirritti qama'a, sirritti qama'a. Kamuma bar sheeka ta'e, kamuma wanni jedhu beeku, akka wanti sammuu nama hadoochu hundi haraama ta'e osomaa beeku jecha. Subhaanallah, gaafa tokko daa'imni isaa umuriin isaa waggaa 5, abbaan manaa ergatee akkasi qama'aa jira. Daa'imni isaa immoo gadi bahee alatti afatee, makaddaa kaayatee, irkatee, garaabaa kana fidee uf dura kaayee, garaabaa sani akka abbaan qama'u sanitti godhee qama'a. Barsiisaan tokko alaa dhufe. "Siyaasin maal hojjettaa?" jennaanini, "Indee, akka akka baabanii caatii qama'ee irkatee qama'aa jiru tanillee qama'aa jira," jedhe daa'imni kun. Wallaahi obboleessi kiyya achii gadi bahee laalee in booye. Ufa gaaf saniiti hunoo ilaa ammaa waggaa meeqa, daa'imni isaatu waggaa 10 bira darbe, guyyaa takka afaan isaa keessa baalli sun seeneen beeku. Caatii jedhan hin qama'u. Kalaas, edaan ilmoo kiyya ufumaan balleessaa jira jedhe. Argitanii, Rabbiin akkasitti nama uf argeetiniini uf sirreessu namaa godhu. Namni hedduun, ijoollee hedduu fakkeenya fi bakka yaanii shay aadii dubartii isaanitti kennanii hodhuu qama'i jedhanii waliin qama'anii, dubartii isaaniitirra irkatanii qama'anii, maaliif kuni barbaachise? Dhaloota akkamiitu wanni jedha? Nama hedduu, wallaahi nama hedduu yoo caatii qama'anii jaartii ofiitti kennanii ka qamaasan arge. Nama hedduu ilmoo ofiititti kennanii, maaliif? Ani bade, ilmoon kiyyalleen haa baduudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti caatiin tokko birri meeqaan bitama? Birri caatiin bitan sani deemaniitiin waan biraa bitanii waan faayidaa ittiin buufatanii. Baqa, waan hin taane araara adda addaa maaliif ilmoo keenya barsiisna? Waan hin taane maaliif ilmoo keenya barsiisna? Biyaan saga ilmi kun guddateetiin ofiin fedhii ofiitiin, sammuu ofiitiin waa tokko hubatee, gaarii fi badaa addaan beeku, waan gaariirraa fageessu, wanti kun gaarii miti, irraa fagaadhu, wanti kun waan hin taane jechuu ni qabna malee callisneetuma itti dhiisuun hin ta'u. Wallaahi maaliif irraa gaafatama? Namuu ilmoo ofii kana irraa gaafatama. Akkamitti namni, ani wallaahi na ajaa'ibsiisanii, haadhotiin ilmoo kana itti wanni jedhanii viidiyoo kaasaa, kaameeraa kaasaa, "Sirbi mee, akkamitti dandeetta? Akkas godhi mee, akkamitti dandeetta?" No, kun dogoggora guddaadha. Wallaahi dogoggora guddaa. Ani maadiri, anaaf ofii dogoggora guddaadha. Akkasii immoo ganaa warri hin dahini, osoo hin dahinu "Ilmoo kiyya yoo guddate akkana godha, ilmoo kiyya yoo guddate." Yaa ilmoo keessanii khayrii khayrii hawaaf. Yoo isin fasaada irra guddatta, ilmoo keessanillee waan akkasii. Wallaahi insha Allah ilmaan tiyya ka lafaa qabus, ka ganaa da'us, ilmaan aalima malee Rabbiin garaa kee keessaa nan baasini. Ilmaan aalim, ilmaan na caaltu waa hundaanuu, ilmaan diiniin na caaltu, ilmaan barumsaan na caaltu, ta akkasii malee Rabbi naan kennini. Dayyuusee wayii naan kennini. Jaafarii kiyyallee wallaahi Rabbiin kaaliqa imaama masjiida haramaa Rabbiin naaf haa godhu. Imaama guddaa, imaama beekamaa addunyaa kanarratti diiniidhaaf waa hedduu dalagu Rabbiin naaf haa godhu. Malee obboleewwan kiyya, wallaahi hin hawwinaa waan argitan. Waan gaarii hawwaa ijoollee keessanii, please, waan gaarii hawwaaf. Ijoollee keessanii waan hin taane hin hawwina. Wallaahi ilmaan teessan, "Yaa Rabbii kiyya, ilmaan aalima naa kenni, ilmaan akkanaa naa kenni," jedha. Zabanni nu keessa jirruutu badduudha bar. Zabanni ijoolleen keenya dhalattee guddattu zabana kana caalate hamaatu dhufa jechaadha. Amma zabanni keenya kun zabana ta'e, wallaahi, a'uuzu billah. Kanaafuu obboleewwan kiyya, ilmaan keessanii waan gaarii hawwaaf. Wallaahi al'aziim, ilmaan keessanii waan gaarii hawwaaf, please. Waan hin taane hin hawwinaaf ilmaan keessanii isiniin jedha. Maaliif jennaanini, namuu waanuma facaafate hammataa jedhan. Namni ilmoo ofii yoo waan hin taane irratti guddisee, yoo waan badaa irratti guddisee, ilmoon isaa waanuma san hojjetti. Kun immoo wallaahi gaarii miti. Hamma dandeenyen jecha, hamma dandeenyen ilmoo teenna waan adda addaa, fasaada adda addaatirraa fageessaa, karaa khayrii irratti, karaa nagaa irratti guddisuun bareedaadha isiniin jedha. Immoo inshaallah warri ilmoo hin qabne, ilmoo kiyya akkas godha yani osoo hin taane, ilmoo kiyya ani yoo dhale, yoo dahe, akka Arsitti dhaleen dhorgamaadha, dahe, yoo dahe, ilmoo akkana, ilmoo akkana irratti guddisa, ilmoo fakkeenya akkana moo. Fakkeenyi keessan Roonaaldiniyoo ta'uu qabu, fakkeenyi keessan Sudeesiin ta'uu qaba, Doktor Zaakir faa ta'uu qaba, doktoroota warra aalimaa gugurdaa kana ta'uu qaba. Geefe ani amantii musliimaa qabaattee ilmoo kiyya taphataa kubbaa miilaa akkana haa ta'u, rakkoon qabu. Taphataa kubbaa miilaa haa ta'uun haraamaa miti yoo diinii irratti dabalatee irratti waan biraa hojjete malee. Osoo diinii hin barsiisin, osoo ilmii hin barsiisin, taphataa kubbaa miilaa cimaa akka ta'u, aalima cimaa yoo ta'e bar kubbaa miilaa taphatuu ni danda'a. Fakkeenyaaf mee aalimallee ta'uu baatu, amma mucaan musliimaa sun, Sayidoon sun, mee ilaalame, rakkoo keessatti guddatee, nama baay'ee rakkatee, garuu maashaallaadha. Akkasii inshaallah Rabbiin nama wallaahi diin irratti ilmoo keenya guddifatu Rabbiin nu haa godhu. Nama karaa hin taane irraa ilmoo ofii qabu, nama ilmoo ofii waan hin taane irraa dhoorgu Rabbiin nu haa godhu. Obboleewwan kiyya, ilmoo deenne kana ittiin gaafatamuu jirra. Wallaahi akkamitti itti guddifne, haala kamirratti guddifne irraa gaafatamna. Namni ilmoo teessan bira teettanii baaroo dhageeffattan, namni ilmoo teessan bira teettanii sirba dhageeffattan, namni ilmoo keessan bira teettanii diraamaa waan hin taane, waan kashlabbee adda addaa laaltan, wallaahi ilmoo teessan gara hin taane hin ajajinaa. Abbaan kiyyalleen kana laale, haati tiyyalleen kana laale jettee ilmoon isaanii kana laalti. Ani wallaahi viidiyoo tokko argee, daa'imman xixiqqoo wayiiti, baay'ee xixiqqoo wayiiti, akka malee kanatti sirban. Ani ijoollee san akkamitti akka training fuusisiisan hin beeku. Ani akki እርግጠኛ ነኝ ijoolleen sun irra deddeebitee sirbiteeti malee takkitti maan akkasiin sirbitu bar. Daa'ima xixiqqoo takka, waa xixiqqoo wayiiti, akka isaan itti sirban wallaahi hallaalee a'uuzu billaahi jedhe. Akkamitti namni akkanatti ilmoo ofii sirba barsiisa? አይከብድም እንዴ? በጣም ይከብዳል ወላሂ። Ani maadri ani hin jaaladhu, ani nin sodaadha. Waan Rabbiin guyyama sanatti dallanee osoo yoo sani indee laalaa, a'uuzu billahi min shaytaan rajiim. Wallaahi Rabbiin nu haa qajeelchu insha Allah.